Ashamaa harka fuunee akkam jirtu daawwattoota imala gootaa Margaashoo. Imalli gootaa Margaashoo eegaleera. Har'as seenaa nama seenaa isaarraa obsi cichoominnii fi kutannoon baratamuutu keessummaa keenya. Waggaa 20 fidhaman achuma keessa taa'anii seera baratan. Abbaa seeraas ta'an. Kaleessa seerri isaanitti mure. Har'a immoo isaantu seera mura. Margaashoo imalli gootaa har'aa seenaa isaanii kana gaafachuudhaaf jedha. Nu faana bu'aa. Margaashoo imala gootaa. Baga gara Margaashoo imala gootaatti nagaan dhuftan anaa dhufun jedhi. Lee baga nagaan nu hiidanii. Abbaa seeraan jedhu san abbaa alangaati amma. Abbaa alangaati abbaa seeraati miti shirratti nu sirreessadha. Ani maqaan kiyya Baaroo Birraa Waqtolaati. Ergasii Baaroo kana ijoollanii waanuma gadaa jaaladhuuf abbaa gadaa jedhanii irra caalaa amma namni isaan na waama. Abbuma alangaati illee ergan ta'ee isumaan na waamu. Bagan dogoggoreeyyuu. Maaliif abbaan alangaa maali? Abbaan seeraa maali? Seeruma murtuutti beenna lamaan keessanii. Abbaa seerati kan seera xiinxalee ragaa bitaa mirgaa laalee ishuu keezii dhiyaateef san irratti jechuudha. Ragaa bitaa mirgaa laalee madaalee murtii kennu. Abbaan alangaa immoo mootummaa bakka bu'ee nama miidhamaa bakka bu'ee kan himata banee abbaa murtiitti dhiyeessu. Kana eegna garaagarummaan isaa kan. Tole guddaa galatooma. Mee Margaashoo imala gootaa yeroo hundumaa goota dhaadheessaa gootummaa leellisaa. Gootummaan siif maali? Goonni eenyu? Akka barametti goonni kan waan karoorfate meeshaa waraanittis haa ta'u diina hawaasarraa kan ittisu kan immoo biyya isaatillee ittisu akkasitti an barame. Anaaf garuu namni tokko kennaa addunyaa tanatoo dhufu kennaa addaa kennameefiti. Keessattuu sammuu addaa kennameefiti. Sammuun boca xiqqaadhaan wanni jedhamu qixxaa yuunivarsiitii itti fayyadamnaan jechuudha. Saniif karoorfatee kaayyoo ofii san beekee kaayyoo ofii san kallattii hundaan kan kalamaan gaatu gootan jedha. Dabalee addunyaa kanatti yoo dhufte maatirraa ka'ee ollaa saba keessatti irratti hin bocamta. Aadaa san isaan dhange'amtee guddatte. Isa sirritti isaan dhange'amee baree waan achii dhufaatii isaa seenaa abbaa isaa kan akaakilee isaa an saba isaa duubaa qoratee sirritti siistama san keessatti sammuudhaan ijaaramee gootummaa warrarraa dhaale saniin biyya ofii saba ofii yoo tikse gootan jedhan. Baay'ee gaarii. Mee goonni addunyaa kanarratti siraaju jira? Akka Oromootti isaa ta'u akka addunyaa kanatti goonni siraaju. Waa'een isaa si ajaa'iba. Jira? Akka Oromootti nama Hayilamaariyaam Gammadaa jedhamu. Erga Oromoon saniin dura ka injira Oromoo warra uume hin beekama inni warra jajjaboo duubaa sanii ergasii erga Oromoon cabee namni abshaallee baay'ee gadi fagoo icciitii addunyaa tanaa sirritti baree hiriira addunyaa tanaa abbaan addunyaa tanaa warra humna qabullee hiriira humna addunyaa tanaa kan biyya kanaa sirritti baree bilchaatee lafa jalaan sirritti karoorfatee saba Oromoo kana ijaaruudhaaf waldaa Maccaa Tuulamaa ijaaree isa bira darbee warra kibbaa kanallee sirritti ijaaree aayidoloojiin sabaaf sablammootaa kuni walitti ititee an Afrikaatu walitti ititee hawweestarnii kana inni difeensiin godhadeeti namichi kun karoorfate waan isaa baay'ee waan gadi bu'ee. Maal laalte Hayilamaariyaam Gammadaa irraati? Maal laalte? Maal fudhatte? Tokko seera waa hubatanii namoota miidhame gargaaru gara seeratiin. Mana hidhaatti gara waggaa 18 tolan barreesseef namaa fi isarraa nama gargaaru waan hubate sanirraa jechuudha. Gaarummaa. Ergana illee ergan itti fufeetti immoo seerumaan baradhee fakkeenyummaa isaa sana jechuudha. Inni dubbise namichi kitaaba biyya kanaa fixeetti
alallee waan dhoowwaniif na dhukkubeedhee gara Jarman kana fa'aa deemee kitaabota Awurooppaa kana walitti qabatee muraasni isaa ammaa jira mana ilma isaa dhaqee ilaaleera. Sirriitti dubbatee bilchaatee xiinxalee wanna hunda bilchinaan tan hojjete isa dhumarratti dammaqanii balleessanii. Kanaaf Hayilamaariyaam Gammadaa baay'ee dinqisiifatame sila abbaa gadaa naan jedhan Bahaaruu Abarraa biratti naan jetteetta abbaa langaa Bahaaruu Abarraa biratti abbaa gadaa naan jedhan. Naannoo ati dhalattetti gadaan jabaadha. Maaliif abbaa gadaa siin jedhan? Maalirraa kaateeti? Nu biratti dhuguma gosa tuulamaa kana keessa ilaalanii tuulamni aadaan ganne gadaallee hin ganne garuu gara keenya kana xiqqoo jajjabeera gara salaalee kana. Aadaan biraa konkiriit ta'ee jira. Akka aayidoloojiin biraa yookiin aadaan saba biraa akka sammuu dhalootaa cabsee seenne sirba kana dhiichisa sirboota kana elementoota sammuutiin ijaaran kana sirriitti hawaasni halkan kalaqeetti karaa tiksee karaa dargaggeessaa hawaasa irratti fe'a. Sadaa sammuu dubrummaa sammuu abbumti fe'ee cabsee seenu hawaasa san jechuudha. Kanaafi sirboota akkamii yaadattame? Sirboota aadaa hawaasaa akkati jettee Oromummaa jabeessuu, siyaasa Oromoo jabeessuu, sirna Oromoo tiksuu, ijoolleen of ta'anii of beekanii akka guddatan gochuu keessatti gaheen wallee guddaadha. Dachaadha jechuu dandeenya. Hawaasni tuulamaa immoo addatti sirba jaalataa jedhan yeroo baay'ee. Maal yaadattame daa'imummaatti yookiin sirbuu dhiisuu dandeessa yookiin sirbuus dandeessa walaloon si raaju wanti si ajaa'ibu maal yaadattame? Baay'eedha tibbananii ijoollummaadhaan sirbamu. Keessattuu anna raaju yeroo wadaaja bulfataniiti. Qulqullaa'an malee amma yeroo ximqataa maal kana mana amantii maal kana nagaan gara biraa amantoota gara biraa booda dhufan kana jechuudha. Hammachiisan malee daa'ima ofii hammachiifatan malee deemanii mana amantiitiin naqan mana amantii biraati mana amantii kiristaanaa kana baay'ata ortodoksii kuni achiin naqan. Yeroo wadaaja kana bulfatan wana dhagaafadhu jira. Wasiilli kiyyaa fi abbaan kiyya waan kanarratti naannoo jirassanitti sirriitti yaammamanii waan kana wanni jedhan. Nan dhaggeeffadhu jira. Yeroo keenya fa'aa bulchan jechuudha. Salaalee jechuun tuulamaa dagaamiin mortuun nuugama. Dagaamiin biraa boosee amantii warri morus ishiitu nuugama. Ishiitu aadaa keenya balleessuudhaa deema. Sirriitti ofirraa eegadhaa jechuudha kuni. Innaa bulloo baalleen kaachisuu dabalwaluu kaachise malee Oromoon kiristinnaan jaalatu giddii kaasise malee. Innaa kanaan wal qabatee waan baay'eedha tan isaan karaa yeroo wadaaja bulfatanii sirban kana wallisan kana yeroo dhiichisaa gara gootatti wanni jechuudha. Waan immoo hamaa irra gahe dabarfachuudha. Salaalee lallabanii mana gurguddaa santu gubatee anaan maal godhe jettaan jaalala beeku na fudhate. Maaliif mana gurguddaa yeroo kaa deemaa innaa warra didee jira gara dagam kana fa'aa iddoo adda addaa warri deeman jira. Deemuu didan jira inni hin guban mana jala jechuudha. Mana keessa mana gurguddaa santu gubatee jedhamu kanaaf innaa quuqamaa isaaniitii fi wanni dhafi deebisi yeroo san amma dargii yeroo dhufaatii Haile Sillaaseen kufee dhufaatii dargiiti. Jabbiloota too ya jabbiloota odaa jilaa lakka daraa waliin nyaatinaa jabbiloota too kan wajjin nyaatan dhufee jira yeroo wal nyaatan darbee jira wajjin nyaatan dhufee jira. Ergasii immoo jabbilootan bobbaafadhee tan bobbaafadde erga wal nyaatan jechuudha. Haile Sillaasee gumnaan Oromoo tolti gargalii wal nyaate. Dhaaba adda addaa uume jechuudha. Dhaaba hunda kan ijaare yeroo sanitti hunda kan ijaare. Mayisoon, Icaat, Maaliriid, Wasliig, Ihaappa mamma gurbaan Tigree tokko keessa jira. Ergasiis mucaa warra Eurooppii tokko keessa jira. Tasfaayidaa Basaan jedhamu malee. Biraana Masqalis bira wajjin tanii aeropilaanii butee Suudaan qubachiisan ergasii Aljeeriyaa dhaqanii gara biraa deemanii dhaaba Ihaappaan uume innaa abaa'us akkasuma hundi jechuudha. Abaa'oo ergasii
Ideoloojiin hundi rukutee gamtaan uumee jira dhaaba yaappa fi abaaboon alatti hafanii. Dhaabni shan walitti baqeetti tanii jigaree kanadha jechuudha. Keessattuu yaappaan jedhamtu Oromummaa fakkaattee ta'anii ijoollee rukuttee inni seenaa biraatiin baay'eedha. Kanaaf akkasitti hin beeka ayyaantummaan jechuudha. Uummanni kun waan ta'u waan buru ta'u ayyaantummaadhaan beekama. Maaliif ayyaantummaa ofii karaa sirbaatii karaa waa xiinxaluutiin sirriitti gabbifatu uummanni kun. Kanaaf sirni mootii biyya kana keessatti yoom kufe jettee yaadda? Sirni mootii biyya kana keessatti yoom kufe moo jira ammayyuu? Completely sirni Salamoon waggaa kufu 67 dhumate. Bara 1967. 67 bakka. Oromoon illee ergasii ammoo wanni ideoloojii sooshaalizimiin haniilee fidee dhufe sani. Wanni wangeela diimaa ani 1848 Maarkis barreesse san. Maarkis Ingiliis gargaaree Soosuu Sillaasee bakka bu'an antii kiristaaniitiidha, antii riiliijiniidha wanni namichi barreesse. Yeroo san galaana wanni itti dhufe galaana sooshaalizimii kana. Dhalli biyya kanaa baay'een isa hordofe. Hayileen isa fidee dhufe. Hayilee fi gareen isaa jechuudha doktoroonni kun. Wangeela diimaa anan jedhu Maarkizim, Leeninizim, Engels asii Abooldi manfas guddus jedhamti warra abbaa ilmaa furuu qulqulluudha warra kiristaanaa. Achittis sani faallaa sanii tan isaa fidanii dhufanii ideoloojii irra jaajjaniiti. Kun waaqni gareen kun garee waaqni hin jiru jedhu garee sooshaalizimiiti. Isaan ala waa'ee sabaa waan biraa wanni isaan wanneedhaan jiru. Isaan akka addunyaati intarnaashinaalistoota akka addunyaatitti isaan sooshaalizimiin addunyaa bituudhaan. Garee weestarni immoo ideoloojiin weestarnii addunyaa bituudha. Gareen ijoollee waa'ee Oromoo fi Oromummaa hundeessitee abaa wadhaman kaa jiraatan haa rukutaman malee isaan gadaan addunyaa bulchaadha. Gadaan addunyaa bulchaadha jechuudha. Kana dhaloonni qorachuu danda'a. Kanatu ideoloojiin kun walaame. Ani warra gareen immoo gareen Abdiisaa Ayyaanaa Faasiin jedhu kun gareen haappaa uume kun kaalchar gurbaa wanni isantu fuudhee bahee warra maccaaftuu lama kana wajjin hidhameeti fudhatee bahee isaanirraa ideoloojii isaanis sirriitti wal mormanii jedha. Wal mormaniit tacaqaacaquu tawaayayyuu jedhanii isaan waggaa ibsan warri isan beeku jechuudha. Achii fudhatee bahee waa'ee sabaaf sablammootaa kana fuula shan barreessee uummata fuulduratti lafaan dhahe Haalli Mokonnin jedhamu kun. Isatti waa'ee sabaaf sablammootaa kana isatanii yaadni kun moo'ateet illee karaa dabaatiin itti fayyadaman malee TPLF fiddee dhufte kuni isa waa'ee sabaaf sablammootaa kana waa'een konstitushinii amma nuti fayyadamnu kuni tan gurbaan maccaaftuu lama biraa fudhatee bahisan. Kanaa gadi bu'ee dhaloonni qorachuu danda'a. Wanni haasa'amuu fi wanni babarraa jiru kun qorannoo irratti hundaa'e miti. Sirriitti dhalli Oromoodha. Oduun bujaaja'iin kana gadi bu'ee oduu qaamni yuunivarsiitii kana qoratus dhaloonni oduu wal ga'ee kana qorate taatee 60 keessa ta'etu harka Haile Sillaaseen kufetu Oromoo walitti garagalee wal fixe harka wayaa jalaatiin haala suukanneessaa ta'een amma har'aattu bu'aa santu kana fidee rakkina ammaa kana keessa fidee Oromoo kisaaraa keessa galchee qorachuu qaban jedha akka kiyyatti. Sani waa'ee gadaatti deebine gadaan naannoo sanii laafullee ani nan hubadhe hangafoonni keenya maalitti Hayilamaaramis nan dubbisee gizinaa gizoota ergasii barraa'ee waa'ee isaanii sirriitti gadi bu'ee hubadhe isaanis gadaa san deebisuudha. Odaa kanallee kan isaan waan kana akka gaaddisaatitti tolchee mallattoo isa godhatanii as jalatti akka gadaan ijaaramu godhuudha. Akka isaan karoorfatan intenshinii isaatis ta'e tan garee maccaaftuu lama sirriitti hubadhe gadaa deebisuudha. Ani Oromoo bira darbeeti aadaawwan warra kibbaa kanallee hundaan Afrikaattillee deebisuudha akka isaan karoorfatan. Ergasii illee warri dhaaba dhaabe nama Asmaroom Laggasaa jedhamu san kitaaba isaa san dubbisaniiti ijoolleen afaan hin beekne afaan tanii dhaabaa baa'oo kana hundeessuu danda'an. Hunduu garuu ittiin caafitti bahe wanni kana. Sun amma wangeela gadaa waa'ee gadaa namichi barreesse akka wangeelatti itti fayyadamaniiti. Garee sun gadaa gammadaa afaan jedhamu garee ijoollee shilgaa jedhamu kun. Gurbaa badoo dachaa isaan jedhamu kun faanti as ergata bahee biratii as gorfotti bahee achi taa'anii jechuudha. Zakkaariyaas mul'ataa afaan jedhamu mucaa Wallaggaati. Gareen kun amma seenan isaanii awwaalamee wanni biraa akka feetti namni itti qoosaa jiru kun maraataadha maal jedhanii isaan garee gadaa san
piroojeektii gadaa san qabatanii hankaan jechuudha. Roodmaappii Oromoon achi jala taatee bo'oon jedhu. Kanattan illee waa'ee gadaa irratti xiyyeeffadhe hangafoonni keenya gadaa irratti xiyyeeffatan jedheen sarratti xiyyeeffadhe kana waan ijoollatti himuuf abbaa gadaa naan jedhanii jechuudha. Kan sila kaafte keessaa sirni mootii bara 1967 kufe waan jettu keessaa sana asitti maaltu ture kan jedhu ijoolleen kun dhaabonni siyaasaa hundaa'an hunda isaanii Oromoon hundeessan yookaan immoo walakkaa Oromoon keessa turan jettu kun guddina siyaasa biyya kanaa keessatti ga'een inni ba'e maali? Deebi'ee wal miidhuu keessatti maal siyaasa Oromoo irraa jibbite maaltu siyaasa Oromoo irraa sitti toleati? Ani kana dhaloonni laaluu danda'a. Qoratee laaluu danda'a. Akkuma oduu funaanee namni namarraa itti dhiyaaturraa dhaga'ee olii gadi oofu kanaa miti. Itti hiiqatii namoota ciccimoo taatee yeroo dargiidhaa Haile Sillaaseen erga kufee ta'e namoota ciccimoo achi keessatti aangoo irratti hirmaatan itti hiiqatii ilaale. Warri du'e akkamitti du'e? Hawwaldhaa illee akkamitti waldha'e? Reertee reeriidhaan kana walirratti labsanii fi nacci shibbir qayyi shibbir jedhanii walirratti labsan kana aayidiloojii maalirra jaajjaniiti? Eenyutu eenyu balleesse? Kan jedhu kana gadi bu'itan amma haasofnee fidnu sani itti hiiqatan laale. Kanatti siyaasumti Oromoo balleessa malee Oromoodhaan ta'u. Namoonni immoo kana godhe warri illiitii jedhamu kun wanni keessaa ba'aniiru. Aayidentiitii Oromoo keessaa ba'aniiti kana ta'an. Walii danda'uu danda'an. Walii obsuu danda'an. Sanummaa aayidiloojii walitti hiiku biran hordofan. Amma Dooktar Hayilee Fidaatii fi Dooktar Sannaay Likkee Ameerikaatti haa baratu kun Awurooppaatti haa baratu malee lachuu sooshaalizimii hordofu. Garuu adeemsa irratti kuni inni ariifanneedha. Sannaay karaa humnaatti fudhachiifneedha. Waraanuma Haile Sillaasee sanitti fayyadamne. Kun immoo suuta barsiifnaadha. Kanuma adeemsa irratti garaagarummaa Wazliigii fi Mayisoon garagara ijaaran. Irra caalli sooshaalizimii caati waa wal makaa wayiiti ishiin baddaa irratti shira wayii wanna ideoloojii dhoksaa wayii wanna qabattee jira caatan jedhamtuuni hunda amma nama muraasa du'e malee lubbuun jiru isaan warri garee hunda kana wanni balleessa jechuudha. Garee Mukkulaa, garee Bilisummaa, garee Bakkalchaa, garee Qaanqee hin dhaaman bakka kun dhoksaadhaan namni garri kun dhaame jechuudha. Kun hawaasni kun duwwaatti hafee dhiiga isaanii illee hin barbaanne seenaa isaaniitti illee namni beeku hin jiru gareen kun jechuudha. Kanaaf Oromoon akkatti aayidiloojii alaa fidee kana fudhatee wal fixuun isaa aayidiloojii ofii keessaa bahuuf waan baheefi yaa baratu barumsa alaa kana hanga dooktareetitti taayitilii kana haa baatu malee hundi isaa maayindi iseetii hawaasa ofii daandii ofii sirna ofii siistama akaakileen sabni isaa keessa dhufe san keessaa baanaa walitti garagalee wal fixeedha. Erga sirni Salamoon du'e. Kana dhaloonni gadi bu'ee ilaalle. Goota warra isa fixe goota isaa fixe fa'aa goota kiyya jedhee faarsa uummanni kun jechuudha. Kuni dhaloota bira hin geenye. Kanatti dhaloonni karaan taaneen burjaaja'ee deebi'ee kisaaraa kana keessa seene kanatti bakka siyaasatti illee dheeffa siyaasni diina Oromooti jedhee bakka dhaabni jirullee kana hin geenye kanaaf waanuma aadaa san irratti Oromoon ofii hin mo'ata hoo isatti wanni jedhame jedhu kana immoo kunoo TPLF ittiin manatti galche irreecha kana malee mana amantii bira biraatii fi yookiin dhaaba siyaasaa keessatti ijaarrata sanii mititanii mooyoonni uummatatu irreechin cimee mana hidhaa teenyatti irratti waan gaggaarii irratti hojjenne kana ragaa mirkanaa'u alaayis namni hojjete irreechi kun hin cimee Oromoon achitti wal ga'ee ayyaantummaa isaa gabbifate tokkummaa isaa cimsate iyya addunyaa dhageechise ergasii warrumta addunyaatu dhufte bayyanaa sanbatoo fa'aas yaamanii gaafachaa turan Amnesty International jedhu kun faanti tigni warra addunyaa tanaa warra weestarni tuffaanti gaafachaa turte mirkaneeffatanii fuudhanii galchan jara maaliif aayidiloojii mataa isaa sun amma kana bu'aa ijumaanuu argine jechuudha. Kanaaf odoo siistama ofii jala odoo aadaa ofii jala gadaa ofii jala kana jala odoo yaa'ee rakkinni nuti kamuutti hin dhufu Oromoon kana jala deemuu qabaa han jedhee calqabaa qabee ijoolletti simu kanatti ijoolletti illee amma maa calnu jette maal jedhanii yana waqasu jira. Garuu dhaloonni nama dhaggeeffatu hin jiru akka hin taanetti diinni irratti hojjetee harka mul'anneenis harka dheeraadhaanis diinni keessattis diinni affiraatis tan fagootis dhaloota irraa fagaate. Mee asirratti dhaloonni nama dhaggeeffatu hin jiru jechuudhaaf dhaloonni akka nu dhaggeeffatu maaliif gochuu dadhabne? Warra diina aadaa kanaa ta'etu
warra diina aadaa Oromoo ta'etu dursi amma. Hangurmaayis, asiistama horates, miidiyaan illee wanni hundu hanqabatee jiru namoota faallaa aayidentiitii Oromoo ta'e, aayidoloojii Oromoo ta'e. Aadaaf turizimii amma aanaadhaa qabe hamma baddaatitti namoota aadaa beekitu hammam parsantii guddaan warra aadaa kana keessaa bahe kan wanti jedhamu maqaa Oromoo haa ta'u malee. Oromummaan amma shirri hojjetamu immoo jechoota mimmiidhagoo nama Oromummaan dhiigaa jiru tokko fa'aan immoo natti dhaga'ama waggaa akkas jedhan. Dhiigni nama kamiituu diimaadha lafeen nama kamiituu adiidha. Namni boca sammuuti malee wanni maayindi seetii tolfamte sani malee namni nama miila lamaan jaajjatee deema hojiin isaa hundi siistamni qaama isaa keessa jirus 11 hundi isaa akkasuma. Oromummaa akkamitti ibsitaati? Si biratti akkamii qaba? Oromummaan anaafi Oromoon maqaa sirni isaa dhalche. Sirni isaa malee maqaa kana addunyaa kana keessatti yaamamuu hin danda'u. Ta'ee maqaan moggaa garuu sabni tokko tan ittiin ijaaramee dhufu jira. Way of life ofii mataa ofii qaba. Orbiitii mataa ofii qaba. Sanirra waggaa dhufu Oromoo jedhamee san immoo qabee dhufee siistama inni tolche. Tolcha sammuu isaati jechuudha. Tolcha sammuu maayindi seetii jedhamu kana achi jalatti ijaaramee dhufee ta'ani. Oromoo zikwaaltuu gadaanu. Gadaanizimii akka wanni jedhamu. Gadaa santu Oromoo hojjisiise bakka. Oromoo walqixa gadaa. Akkasitti ni kun. Guddaa galatoo. Kan biraa siyaasa adda jibbitee maaltu waggaa 20 siisise? Moo hidhaa booda siyaasa jibbite? Hidhaa booda miti. Waan xurgaa'eera ogummaa akkuma namni jedheen. Abaawoon kanuma jennee jala yaane yeroo sana. Kuni bara warra abaawoo nyaatee dhufee han jedhamu oduun haasaamuu qaba. Ergasii mararaan bara 88 baatii amajjii keessa babarreesse waa. Matseetii san amma matseetii Itoophiyaa jedhamti ishirratti waa dubbisne. Sanirraa kaanee waa sussuufnanii akkamitti akka wal balleessaa dhufan hubadhe gabaabumatti jechuudha. Wanni sunis jarri sunis eessa dhaqe. Namni amma abaawoon kan hundaa'ee 73 jedhu jira, 74 jedhu jira, 76 jedhu jira. Yeroo chaartaraa abaawoon yeroo chaartaraa dhufne kuni namoonni yeroo san keessa jiran amma ammaatti lubbuun jiran guyyaa inni ijaarame hin beekan jedhee nama na. Maaliif yeroo san isaan dargii wajjin caat keessa turanii hamma 72titti namni muraasni deemeera malee hamma 72titti dargii wajjin turan. An hundoofte dhaabni tun immoo amajjii tokko bara 88 jechuudha. Akkuma Hayilasillaaseen kufeen waggaatti. Hundeesse baaroodha. Innaa suni jarri warra hundeesse dhuguma amma ammaattuu dhaloonnis hin beeku wannidha. Maqaa fi alaabaan qofa dhufne alaabaa gurbaa darraa gadaa gammadaa yookiin Damisee Tacaanan jedhamu kanatu ijaare dhimmaan tolchee kana ragaadhaan namni biraatillee gara biraa fa'aa heemaa mirkaneessuu hin danda'ama. Dhaabas immoo isaan wajjin warri turan kan akka Badoodachaa fa'aa garee sun Zakkaariyaas Mul'ataa fa'aa niitumtamma niitiin gadaa gammadaa fa'aa lubbuudhaan jiranu. Maaliif hidhamte waggaa 20? Mee akkamittiin nu yaadachiifte? Baay'ee gaariidha. Kan inni hidhame tuttuquma siyaasaa saniin mucaan daballee sirriitti ciitii wajjin beeynu jechuudha. Na qabsiise mana barumsaatti jechuudha. Reebamee kaambitti hidhanii ergasii bakka maqaan bahee deeggaraadhaa namoota dhoksitan baasadhaa jedhu deddeebi'anii ta'e hidhamanii mana hidhaatu kaambitti Finfinnee kana keessatti yeroo lama hidhanii qabanii jechuudha. Yeroo lachuu biyya laa hin badeen. Ergasiis immoo na hidhanii mana hidhaati baddemoo akkamitti? Kaambii maqaan isaa kaambumatti dandeenye ammas keessa Finfinnee tana yeroo san keessa hin beeku iddoo lamaan tokkotti na hidhanii nan badee yala. Ture calqaba 85 mana barumsaatti na qaba. Waraanni wayyaanii dhufee na qaba. Mucaa sarreebnan na himee isa na hidhame. Ergasii immoo wanni namanees hin jiru. Amma wanni gurguddaa namoota gurguddaan yeroo san amma asiitillee nu yaamanii waan hunda daraama eegalutti kennantu jira.
hammaan mana hidhaattu bahu nama siyaasatu jedhee fudhadhee wanni hin jenne. Maaliif shira achitti godhame sanii wanna. Maal yaadatta achi keessatti waan nuti yaadattu jira? Waan mana hidhaatti yaadattu. Mana hidhaatti mana hidhaatti manni hidhaa akkuma maqaasaa kana baay'ee hamaadha. Yaala gaariin argattu, bishaaniin argattu, anirra caala amma achitti waan suukanneessan dabarsee jechuudha. Fiichatti waggaa 5 fi 6 kaatee nan hidhame. As bakka 13 hidhame. Ergasii dhumni Amboo dhaqeetan barumsan dhaqee achittis wannuma hamaatu na mudate. Ijoollee ijaareedhanii aadaa kana achitti jajjabeesseedhanii hin jiran amma ijoolleen maatiidhaan kumaatamaan lakkaa'aman adabbii adda addaatiin irratti raawwatamaa ture. Akka mana hidhaatti hin baanellee murtii nama 7 taa'ee murteessaniiru. Mana hidhaa Amboo isa gubsiiseedhanii ijoollee bilbila galfateeti ijoollee alatti qajeelsaa tureedhanii arguma fincilaa kana jechuudha. Innaa wanti hamaan yeroo sanitti yaalan argattu yeroo mana murtiin dhiyaattu namoonni murtii amma fakkeenya Oromummaadhaan namoota maatii du'atti murtaa'e namoota baay'ee murtaa'e keessa Asaf Maannoo Fisaa Birraasaa Ayyaanaa Muudaa Araarsoo Abbaa Humnaa Aslii dubartiidha ishiin Asliin akka Masfuna Abbabaa faanti ijoollee baay'eedha ka namni Moosisaa fa'aa kun ijoollee baay'eedha. Hammeenyuma ture bakka mana hidhaa keessatti wanni dabarfame inni haasa'ame handhumuu miti. Yaalli gaarii dhabanii handhuman ma'aatidha. Nyaanni gaariin hin argamu. Tole. Waggaa meeqa sitti murtaa'e? Waggaa meeqa hidhamte? Anatti murtaa'e mana murtiittuu miti makiina adii takka na fuudhanii deemaniiti fiichumatti wanni dheedhan eenyu maqaan isaa miseensa mana marii tokko walgahii keessatti ABO'n isin balleessaa kan namaa of keessa erga nan hidhamee gala jechuudha. Hidhamee mana barumsatti wayyaaneen hiitee ani gallaani walgahii keessatti namichi na balaaleffate. Isaa warra nama qaluu kana nama godhuumaa of keessa teechiftan jedhee walgahii san keessaa xinnoo turee deemee namicha san ergasii du'e. Isatu ABO'naan jettee jedhee qayyimi qabatee rukuteedhanii kanuma kana fa'aa himata bananii raguma gaadhaa odoo fuudhin umurii murteessanii qawwee immoo qaamota mootummaarraa baay'ee hiikeedhanii isaanis waggaa 10 murteessanii ergasii walitti baqeetti nan bahee kana federaalaa immoo dhimma siyaasatiinis dhimma waan adda addaa seenaa himatanii isa bilisan bahee federaalaa jechuudha. Guddaa galatoomee mana hidhaa keessatti akkamittiin milkaa'uu dandeesse? Osoo mana hidhaa hin galtu ta'ee seera kana baratta abbaa langaa ta'a jettee yaaddaa? Ta'uu hin danda'u. Maaliif naachura waggaan qabu waggaa wayyaan na qabdu kutaa 11 baradhaa. Barataa naachuraaliti. Tarii wanni gara biraatiin yookiin meedisinii yookaan wanni bira dipaartimentii biraati malee kana wanti hin jedhu. Amma erga naayii qabxii gaariin qabaa, konseptiin qabaa. San amma tureera, turee sanitti deebi'a. Sitti qabxii ilaalaniiti na hayyama qaallititti. Qaallititti akkam bahee baradhu hayyamnaan kutaa 8 agarsiisan kutaa 9 calqabe. Kutaa 9 irraa qabdee jettee baratte. Maa akkamitti abbaa seeraa ta'uu filatte yookiin abbaa langaa ta'uu filatte? Gaafii gaariidha. Amma kutaa 9 qabeetan kutaa maatirikiin kutaa 10 naa dhufe. Akka kaarkulamii haaraa kanatti jechuudha. Naa dhufe ergasii immoo ture bahee karaa ittiin baradhudha. Bahee dhabee amma 10 ittiin jirtu qaallitti. Ergasii Firiippiin Ambootti baname dhaqee achitti fudhe. Naa dhufte intiraansiin naa dhufe achi Arsii Yuunivarsiitii na ga'ee achirraayi baanii haa baratanan jedhu nu hayyamsiise. Bulchiin nageenyi manni sirreessaa Oromiyaa Komishinar Tsahaay Nagaash jedhama. Yeroo san bulchiin nageenyi Oromiyaadhaa Salmoon Kuchuu jedhamanii isaan wal ga'anii timirti biiroon Oromiyaa
timirti biiroo federaalaa kana isa dubbisanii isaa walii galanii maqaa keenya hunda bakka yuunivarsiitii nu geessan keessaa fidanii ijoollee 12 akka Ambootti barannu nu godhan. Achi seneetiin yuunivarsiitii Amboodhaa taa'ee yeroo san tan hoogganu Mitikkuu Teessooti. Mitikkuu Teessoo hundoo gorbaadha. Seneetiin sun nu murteesse. Hoobaan akka baratan hin jedhu namoonni kun. Isaan illee achi keessa hoobaa haa baratu hin jedhamu waraqannaan kennamu. Achi fixadhee baanan dhaqeetoo yuunivarsiitii seenee taanaan immoo akka seera filadhee fi mana hidhaa silaanan tura bayyaanan deddeebi'aanan baradhoo ta'e yeroo dheeraa turuu hin danda'a. Ana tursiiftu immoo seera sooshaalii kana keessa ana tursiisuu danda'u seera dheeraa ishii filadhee achi baanan isuma baradhe. Filmaatonni filataman yommuu dhufanii warri dammaqan immoo isaaniin hordofanii baankii Gadaa. Gabaan addunyaa saffisaan guddachaa jira. Baankiin keenyas daandicha hordofeera. Tajaajiloota baankii idil addunyaa adda addaa dhiyeessaa carraaqiif kaayyoo keessan milkeessaa. Baankii Gadaa sharafa maallaqa biyyoota alaa dhiyeessii amansiisaa fi gatii madaalawaan nu biraa argattu. Yoomiyyuu nu abdattu. Tajaajila faayinaansii, daldala ala ergii fichisiisaa fi qindeessa adeemsa hojii barbaachisanii hundaa fi baankii Gadaa yoo filattanii fedhii keessan guutattanii. Baankonni addunyaa irratti beekamoon baankii keenya waliin hojjechaa jiru. Maallaqa roga addunyaa kamirraayyuu firaaf aantee keessan irraa isiniif ergamu karaa iswiifti koodii keenya yookiin dhaabbilee daddabarsitoota maallaqaa addunyaa irratti filatamuun nu waliin hojjetanii dahabshiiliif riyaa taasifadha. Faayidaalee keessan mirkaneeffadhaa. Milkaa'ina keessaniif kottaa nu waliin hojjedha. Baankii Gadaa, baankii dhaloota haaraa. Tamir Properties. Tamir Properties akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 2008 kan hundaa'e dhaabbata damee Real Estateetiin beekamu. Tamir Properties daldalaafis ta'ee jireenyaaf iddoowwan tarsiimoo irratti ijaarsaawwan ammayyaa raawwachuudhaan beekama. Kaayyoon keenya gamoowwan ijaaruu qofa osoo hin taane hojmaata fooyya'aa teekinooloojii ammayyaa fi ogummaa ijaarsaa qulqullina qabu beeksisuun damee kanaan ashaaraa haaraa kaa'uudha. Nuti maatii Itoophiyaatiif mana jireenyaa amansiisaa investorootaaf filannoowwan investimentii amansiisoo fi bu'a qabeeyyii ni uumna. Piroojektonni ijaarru jireenyaaf mijatoo, nageenyaaf amanamoo, daldalaafis milkaa'uudha. Tamir Properties bu'aa teekinooloojii fi ogummaa ijaarsaa walitti makuudhaan magaalaa ammayyaa boruu har'a maamiltoota isaatiif dhiyeessa. Hanga ammaatti piroojektota 10 xumurree manneen appaartaamaa ammayyaa kan kennine yoo ta'u, amma immoo Saarbeetiif Bulgaariyaatti, Garmantii fi Hayaatitti akkasumas Piyaassaatti isinii filannee piroojektota ijaaraa fi gurguraa jirra. Tamir Property keessatti dhagaan ijaaramu kamiyyuu of eeggannoodhaan kaa'ama. Dizaayiniin hundi kan bocamu maamiltootaaf akka mijatutti yaadameeti. Imalli abbaa qabeenyummaa manaa keessanii milkaa'aa fi qajeelaa akka ta'u beekumsaa fi humna qabnu qindeessinee hojjechuu keenyatti fufna. Tamir Properties mana isiniif mijatu waliin haa filannu. Tamir Properties. Erga barattee xumurtee hojii eegaltee ogummaa abbaa langummaatiin baatee booda waan mana hidhaa teessee argaa turte idda baatee raawwachaa jirta. Yeroo san hoggaanuu jirru amma gaa himataan wal qabataa abbaa langaati. Haan araarame hin araarama. Beekumsaan tan deeggarame kan amma ittiin hojjedhu malee yeroo san amma callisameetu namni seerri amma akka ammaa kanatti sirriitti namni baratee waan isaa gadi bu'ee bareetii miti kan appilaayi godhu. Akkuma argitee miti namni biraa waanuma nama akkuma fe'eetitti sirriitti beekumsa kanaa hin gabbifanne akkuma fe'eetti nu himatee waan feenu godhaa ture. Kana haqa irratti hundoofneti himannullee malee waan ana irratti raawwatame sanii waa tokko nama irratti raawwadhu maaliif taatee akkamitti maal akka ta'e namni akkamitti miidhamuu danda'an jedhu isa sirriitti wadheetanii namni malee miidhuudhaan himadhu. Garaagarummaan jira jetta. Jira. Waan ati barattee baateef waan ati seera barattee baateef moo madaalawummaa isaa akkamitti lafa keessa?
Lakkama bakkuma hundaa of fooyya'eera. Akka biyyattiittu seerramma exit exaaminii akka COC moo maal jedhamu inni amma sirriitti cimeera. Deebisee namni immoo waggaa 5 akka baratu. Keessumattuu immoo tan dhuunfaa akka hin barsiifne dhoowwaniiru. Kun amma fooyyesseera seera bakka namoonni seera akka sirriitti gadi bu'anii hubatan godheera dhiibban mootummaan godhe jechuudha. Haala inni itti deeme suni 2003 as ta'e 2002 as ta'e hin beeku. Qormaanni yeroo adda addaa qoramu kunis seerumtu immoo akkasitti mootummaan qofti yuunivarsiitii mootummaa qofti barsiisu ta'uun isaa seerri akka fooyya'u ta'eera yaada. Amma yeroo baay'ee namni biyya kana keessatti namni hundumtuu yoo seera baasu dhageessa. Mootummaanis seera baasaa namni dhuunfaanis seera mataasaa baafata. Akkasuma immoo namoonni baay'een seerri hin kabajamne biyya kana keessatti. Isin warra ogeessaa maal jettan? Waaqni fi seerri biyya biraati fudhate uummanni tokko waaqa alaa ergifatee fi seera alaa ergifatamee akkuma addunyaatti tolaallee hin bitamuuf. Somaalee yoo fudhanne arabarraa ergifatan waan hunda arabarraa fudhatan akka jedhutti hundeen isaanii tokko afaan isaanii tokko garuu biyyan ijaaruu dadhabaniif aadatu jalaa jajjabe saba biraatirraa jechuudha wanna biraatirraatti dhufe asumattoo deebine amma importir la'uudhaatan baay'atu jechuudha. Haile Sillaaseen fe'ee fide 3347 seera siviilii irratti seerri uummataa ta'ee hanbarruu ta'e kan uummataa akka haqamu barreeffame siviil koodii irratti jechuudha. Amma uummanni tokko seerri isaa jalaa haqamnaan seeraan jedhamu sirriitti uummataan bituu danda'u seera ofii tolfate seera lubbuuwwan jedhan kana seera ofii tolfate is sodaata waaqa ofii tolfatee fi seera ofii tolfate is sodaata hawaasni akkuma feettaa tolfatu. Fakkeenyaaf amma Oromoon irreecha yoo dhaqu warra kutaa wal rukutu walitti immoo bakka asirratti wal eeggatee deema. Mana amantii yoo dhaqe ammas shawaa kana keessatti yeroo daa'ummaa waggaan argu garee ganda gandaan dirree waraanaati bakkeessu jechuudha. Bakka waa inni hin jire jedhamee bataskaana achitti uleedhaan wal dabaddaba. Waan aadaa isaa sanitti malkaa hobuu tulluu hobuu tasa wal rukutu. Safuu seera heera tan ofii tolfate ittiin bu'a hawaasni tokko hin bitamaaf jechuudha. Hangara biraa ittiin feenan waanuma fe'aa ta'u amma karaa mana amantiitiin wanni ittiin himamne hin jiru. Garuu faallaa saniitu godhadhame. Maaliif waan alaatti dhufe hawaasni ani waa'ee amantii haasa'uu fi miti waa'ee wanni fi miti waan hunda waan alaa qaama tokkorraatti dhufe saba biraarraa wanni itti dhufe identity crisis itti uumama hawaasni suni akka dhuunfaatti akka gareettis nageenyaan horatu keessaa jechuudha. Tan biyya jaalatullee hannaamusa qabullee saniif amma Oromoon kan malkaa'oo ga'e marirra godhee waa jedhee darbu malkaa sana akka dhaloonni isaa jaalatuuf sanirraa biyyi ka'a. Biyyi kan jaalatu bar amma boroorraa calqaba Oromoon warra aadaan ganne kun argite balbala mooradhaa ciibsadhaa akkasitti malkaadhaa tulluudhaa akkasitti deema. Waa kanaan godhamu akka jaalala biyyaati. Manaa calqaba boroorraa calqabeet jaalala biyyaa ijaaraa deema. Maatirraa calqabeet ollaarraa calqabee naamusallee aadallee hunduma kana akkasitti tanni ijaaraa deemu jechuudha. Gosarraa hamma sabaatti aadaadhaanis waan hunda asiin ol ijaaraa deemu. Kanaaf biyya jaalatullee kanaaf. Adeemsi kun jaalala biyyaa uumuudha wanni godhamu hundisaa. Saniif biyyaa du'allee. Namni deemee waa'een biyyaa kana fiigee dhaqu warra aadaa qabu. Aadaa sun jalaa bannaan hin jiru onneen uumamtu hin jiru lola timaatimii odoo ta'e seenu uummanni aadaa gate. Ofiif immoo uummanni aadaa gate ofiif nyaatee wal balleessa. Uummanni safuu gate uummanni seera heera ofii han ofii tolfate san gate jechuudha. Amma hanga tokko hanqabee jiraatu amma mootummaa afaan jijjiiramu hanqabee jiraatu wannuma irra caalaa duudhaa hawaasati. Kanaaf
mootummaa naannoo Oromiyaatillee waan mana murtii aadaa an jedhu garaa kakuutinis waan tokko tokko amma calqabame jira cinaa kakuullee hoo kaksiisan amma dur namni wangeela fi quraana qabateetuma dirgim godhee cubbuudha walitti raggaasisa. Amma kakuun akka Oromoo kaksiisanitti hoo kaksiisan namni sobaan ragaa walitti hin bahu. Baay'ee sodaata. Waan ofii tolfate waan ta'eef cabsuu danda'a. Warrumti baasee cabsuu danda'aadha seerri. Seerri kabaje uummanni seera ofii cabse ganamumaa seera abbaasaa haadhasaa cabse seera ergifatee namni tumeetti kenna kana cabsuu irraan garagalu. Kanaafi ani akka kiyyatti cinaa jajjabeessus suni isaa kana hubatee mootummaan amma waan godhu kun garuu namoota waasan hubatetu kana godhaa jiraan jedhu gaafin qaba malee namoota aadaa keessatti guddatanitu namoota sirriitti waan kana beekutu adeemsisuu danda'a booda immoo kallattiin gadhiisu. Mee asirratti gaafin ani qabu ani warra aadaa duudhaa sirna jaalatan keessan jira. Garuu immoo biyyi aadaa gattee ofis gattee guddattes jirti addunyaa kanarra. Fakkeenyaaf Turkii kaasuu dandeenya. Turkii yerraa kana. Biyyi immoo of gatuu diddee of taatee akka tamma jettee sirna isaaniillee maatiirraa amma fiixee biyyaatti maatiirraa amma mootii isaaniitti diriirfatanii isaan guddatan biyya akka Indiis jiru. Nehruumaa fi Mahatma Gaandhiin gahee guddaa ba'aniiru as keessatti. Ati akkam irra jabeessita aadaa gatanis guddachuun hin danda'ama adda ta'e aadaanis guddachuun hin danda'ama adda ta'e amma Oromoon immoo walanqattee jira yookaan aadaa isaa qabatee hin jabaanne yookaan immoo guutuu isaa gatee hin ammayyoofne iddoo kana dhaabatee as kajeela ammayya keessa dhaabatee aadaa kajeela aadaa kooteedha garuu ittiin jiraatu. Mee wal dhiba kana keessatti maal kaaftate? Ani du'eetu anuma warra aadaa sana hin deeggara jiraadhee dhiisiti. An namarraa illee adda achi waan hunda namarraa fagaadhee qaama kamirraa fagaadhee deemu namni waa fe'aa jedhu malee dhimma aadaa saniiti. Israa'el fudhu. Israa'el kan qaamota adda addaatiin impaayara Roomaa fa'aan ergasiis qaamota adda addaatiin hanqayeedhaan irraa badde 0070 jechuudha. Bara 70. Kan ishiin deebitee biyya ijaarratte 1948 irraa hir'isuu dandeessa. Gara waggaa 1878 immoo maali irraa hir'isne hunda barbaadde kana biyyarraa badde. Bakka hundatti aadaa keessan kana gataa jedhanii kiristaanonni namoonni amantii biraa hordofan isaaf fixaa turan. Hin gadhiifne isaan Israa'elummaa isaanii. Akka nama dhuunfatti Israa'el ta'anii Juush ta'anii jiraatanii amantiin isaanii Juudizimii isaan Juushii jaarraa 16ffaa keessa warri Ispeen faanti mootonni Ispeen kiristaana taa'edhaan ajjeesaa turan. Alatti kiristaana ta'u manatti Israa'el ta'u. Ergasii tan deebi'anii biyya ijaarrachuu danda'an Israa'el ta'a aadaa ofii waan hin ganneef. Har'a immoo Israa'el ta'anii deebi'anii jabinni sammuutillee dipaartimentii kamiinuu noobeelii biyya addunyaa kanarratti badhaasa argate isaani. Waa kalaquu irratti hunda addunyaa kana dursu jarri gara harka 70 ta'uu noonu. Hancimaniif akka dhuunfattis akka waan of ta'anii jiraataniif aayidentiitiin isaanii sun walitti deebise. Afaan ofiin ganne, aadaa ofiin ganne addunyaarraa guuramaniiti. Dhumanii sanuu bakka hundatti Hitler faanti yeroo dhiyoo keessa waraana addunyaa lammaffaa keessa gara miliyoona 6 fixeedhama. Gara meeshaa urkisiisu wanni godhe. Sanumarraa walirraa hafeetu har'a addunyaa akkana godhaa jira. Jabinni isaanii, icciitiin jabina isaanii, aayidentiitii isaanii qabatanii taa'uuf. Samuuni kan amma wixinee wayii baaftee natti fakkaate. Namni waaqummaa Kiristoos isaan irraa dhalate inni amana namni keenya. Waaqummaa Kiristoos namni ragaa bahu waggaa 3. Tan amantiin as keessatti hordofuu fi as keessatti waan kana olii gad oofu waggaa 2 maal jennee wixinee baasaniiru raatifaayid hin goone garuu jarri jechuudha. Kanaaf hin jibbanne kiristaana amma Kiristoos itti naman isaan aayidentiitii isaanii san odoo waan biraatiin jijjiiranii raatanii addunyaa kanarrattis deebi'anii uumamanii biyyas uummachuu hin danda'an. Aayidentiitii kee cimsinaan, aayidiloojii kee cimsinaan biyya ni ijaaru saniin
Saba taata sabni immoo biyya ijaarrata. Maayindii seetii tolcha sammuu keetiitti kan jabaasi godhu malee hani waan hundaan akka ati jabaa taatu. Kunoo faaristoonni kun waan bara amantii alaa dhufee nu hordofneef beeka. Jaappaan jaarraa 16ffaa keessa moo maali kiristaaniitii kaatolikii kana seenanitti fakkaate erga turee argite daa'imaa qabee warra amantii sana fudhate daa'imummaadhaa qabee guddaatti fixxeet karra cufatte gara waggaa 200. Gara waggaa 100 karra cufatte ulaa galaanaa cufatte. Cuftee ergasii akka ta'e bansiisan malee aayidentiitii san qabataniiti woosuma wanni illee makiina illee hoo bitaniiti hiikanii deebisanii ofii tolchuu qaban malee akka jirutti ofitti waraana. Innaa warri faaristoota milkaa'inni isaanii waan aayidoloojii warra weestarni fudhanneef. Keenyas amma san ittisuudha wanni hin goone hin jiru. Aayidoloojii warra weestarni kana ofirraa ittisuudha ijoollumti achitti baratanii dhufan gurbaan warra abbaan isaas kaaba shawaa kanatti dhalate mulootti ijoollee warra nawaayii kana garmaamee nawaayii mangistuu nawaayii. Garmaamee nawaayii achii dhufee kan taatee san godhe buleessa wajjin aayidoloojii warra weestarni Afrikaa irraa dha'uu fi paan afrikaanistiidha gurbaani. Ergasiis warri Macaaftuu Lamaa ijaares aayidoloojii uummataa kana Oromootis akkasitti qabatanii guutuu san ofirraa ittisuu fi hin milkoofneef garuu namaas keessatti ijaarrataniidhaan jechuudha. Amma warri Macaaftuu Lamaatti jettu kun aayidoloojii yookaan falaasama akkasii qabu turanii fakkeenyaaf yoo ilaalle namoota amantii garaagaraa qaban achi keessa jira, namoota hubannoo garaagaraa qaban achi keessa jira waldaa Macaaftuu Lamaa kana keessatti sababoota garaagaraa kaasuu dandeenya. Dhuguma aayidoloojii Macaaftuu Lamaa akkas ture? Barruma manifeestii wanni isaanii Hayilamaariyaam barreessan jira ishee ilaali. Ilaaleen jira. Fakkeenyaaf amma sababiin Taaddasaa Birruu Macaaftuu Lamaa irraa dhoowwame dura maal? Bataam turu baay'ee gaariidha. Maayini seeti namichi baay'ee gadi fagoodha siin jedheera. Akka obboleessa ofii yaadutti mootoo wayii jira. Wanni aadaan wayii. Isaanii namichi Phaaphaasii biyya kanaa shoomsise isa. Ortodoksii Itoophiyaa wayii uumuudha. Phaaphaasii shoomsise isa. Seenaan isaa dheeraadha. Jeneraal Taaddasaa Birruu jechuudha. Birgeedar jira. Hayilamaaramichi. Haile Sillaasee waan waliin galleef karaa ilma isaa Asfoo Sanan jedhamu Walloo taa'a dasee isa qabatee isaa michoome karaa saniin amansiisee jaarsa Phaaphaasii calqabaa akka shoomamu. Beeta mangistii Phaaphaasitti paalaasii Phaaphaasii 4 kiiloo 5 kiiloo maal hin jiru kana isaan ijaaree itti galchise. Maaliif? Hayilamaariyaam Gammadaa. Maaliif namichi wannumti alaa illee dhuftu ortodoksii tanallee akkamitti gara indigees aayidoloojiitti jijjiiree akkamitti warra weestarnii difeensi godhuudha. Amantii musliimas mana amantii musliimaa achirra hin jiramu. Musliimaa mana amantii ijaaru ortodoksiidha kana kiristaanaa kana ijaaru maal jedha achi keessatti waan ofii jaalattu nama biraatiifis jaallu maal jedha. Warra kibbaatillee fidee warra aayidentiitii adda addaa qaban fidee as jalatti wanni jedhame kan sabaaf sablammootaa san aayidentiitii sabaaf sablammootaa san biyya kana keessatti akka biqilaniif. Yaadni sun immoo ijoolleen achitti hidhamte waggaa 5 itti murtaa'e ijoollee yuunivarsiitii akka waaliniifaanti yaada isa fudhataniiti facaasanii erga naayiree TPL gaa dhuftu konstituushinii kanaan barreessite san irratti hundoofteti. Kana gadi bu'anii qorachuu danda'an. Waa'ee sabaaf sablammootaa fuula shangurbaanii san barreessee yuunivarsiitiis facaase nama biratti ammaa hin jira googil godhamee ilaaluun danda'ama. Jarri aayidentiitii wanniin isaanii kana. Jarruu bareetu warri weestarnii itti salaalaa nama 4 aayikanoota keessaadha. Hayilamaariyaam, Seefuu Tasammaa Kallachaati, Maammoo Mazammirii nama salphaa miti. Halkan Hayilamaariyaam bira bulu. Daataa inni funaani hundaan barreessaa ture, kitaabatti jijjiiraa ture Maammoo Mazammirii. Nama salphaa miti. Hin himamnee fi gadi hin bu'amne waan isaanii sun gadi bu'anii wanni jarra achi keessa bibbeektuuta ciccimoo jira bakka. Hawaasni maastarsii qabu waan akka Baqqalaa Nadhiifaanti warra gadi fagoota achi keessa jira. Kanaaf jarri aayidoloojiin isaanii aayidentiitii sabaaf sablammootaa fuudhanii weerara aayidoloojii alaa dhufe kana ittisuufi sooshaalizimii santu dhufee liqimse. Mee fakkeenyaaf asirratti biyya sabdaneessa akka Itoophiyaa kana keessatti
identitii tokko guddisuu yookiin identitii tokko fudhachiisuu rakkoo ta'uu hin danda'u. Identitiin tokko balleessa. Warri fudhatan illee nagaan argatu isaan. Waa'ee Sumaalee kaasee waama biyya kanaa warra kaabaa. Kanaaf otoo maal ta'e gaariidha jettame. Aadaa ofii qabatee aadaa dhugaa qulqulluu ofii qabatee waliin ta'ee jiraachuu danda'a. Fakkeenyaaf sabaaf sablammoonni biyya kana keessa jiran kan mataa isaanii qabatanii waliin jiraachuu danda'an. Waliin jiraachuu danda'a. Garuu isa kamiin bulam. Fakkeenyaaf maafan kana sii kaasa beektaa? Firaans waraana waggaa 100 booda waggaa 100 iddoo wal waraanaa turte ofii booda gadi teessee rakkoo ishee fudhattee sabaaf sablammii Firaansi jiru keessaa qorannoo gaggeessanii isa saba guddaa fudhatan. Isa saba guddaa qabu, isa aadaa guddaa qabu, isa afaan guddaa qabu, isa jiruu guddaa qabu, isa dhagaamtii guddaa qabu fudhataniitu eenyummaa biyya sanaa isarratti ijaaran. Warra kaan fidanii achi jala galchan jechuudha. Kanaaf biyya kanatti yoo dhufne waan akkasii biyya kanatti dhufuu danda'a. Gabraabulaak Baayikadaany deemee qoratee sirna Firaansi kun Itoophiyaa irratti akka ta'u Itoophiyaa keessaa immoo kan Oromoo fudhatee saba guddaa waan ta'eef isarratti ijaaruun hin danda'amu. Biyya kana Oromoo irratti ijaaruun hin danda'ama jedhee qorannoonni fide jalaa kuffisaniiru. Osoo wal danda'ee namni wal dhaggeeffatu jiraate nama biyya kana uummata biyya kana keessatti namni amma maraataa natti fakkaata waan namaati. Namoota miirri shanuu waan hojjetu natti fakkaatu namni. Maal jechuudha? Waan inni haasa'u irraa ka'ee waan inni godhu irraa ka'ee namummaadha bakka namni namummaadha baay'ee dheetanii mataranii namni dhaga'ullee hin jiru anas hin jedhu dhaloota seenaa jirriin burjaaje waa'ee ciitii addunyaa tanaan bahin han hin dubbifne xumame amma. Uumamaa tokko waan qabate san qofa ishii qofa qabatee han taa'u waan nu biraa akka ittiin buune dhugaa biraan barbaadu waan nama qabate sobas dhugaa isaa ta'u. Dhaloota kanaatti xumame. Kun immoo cal jedheeti waa'een akkasitti hin uumne namatu kaalkuleeshiniidhaan kun yan uumame jechuudha dhaloonni kana. Oduu wal taa'ee wal dhaga'ee naamusa bade malee naamusaan taa'ee wal dhaggeeffatee waanuma irratti wal loluun qabu. Kamtu aadaa biyya kanaa keessaa kamtu uummata biyya kanaa nagaatti horuu danda'a. Wanni toree barama maqaan isaa Gadaan aadaan Oromoo bakka inni seenin jiru jaarraa 16ffaa balaa jaarraa 16ffaa jedhan kan han Turkiin deeggaramu Muslimummaan gaafa Afrikaa keessaa fi Kiristaanummaa warra Weestarniitiin deeggaramu warra kutaa ture. Inni tasgabbeesse dhaqee Gadaan jechuudha. Gadaan ayidooloojikaalii hoo laallee Muslimummaa fi Kiristaanummaa wal lolaa ture san dhaqee tasgabbeesse ergasii nagaan bu'e. Ergasii immoo qawwee argannaan leenjii biraa argatanii bifa biraatiin Kiristaanittiin ka'ee biyya Itoophiyaa kan erga uume waan biraa irratti fe'uudha. Innaani booda rakkina uume malee odoo taa'anii kamtu nu fala jedhanii ijaaruun hin danda'ama. Gadaadha. Waa'ee sabaa siin jedhee bara. Waa'ee namaa waa'ee sabaa kanaa miti. Saba han ijaaru ayidooloojiidha. Sirna. Siistama. Kaam inni siistama kana keessaa jedhamee keessaa fudhatee an Oromoo kan amma gadaa siistamii fudhachuu danda'u. Oromumtuu saba biraatii miti Oromumtuu katti taa'ee wal dhaggeeffanne barbeeka. Siistaman uummanne amma ammaatti bakka institushiniin qabu wayi tokko. Mee baay'ee gaarii Birgadeer Jeneraal Taaddasaa Birruu baradhaa namni baratee mirga isaa gaafata jedhe. Dhaloonni amma jiru kun dhugumaan barateera. Kutaa lakkaa'e moo baradhaa Jeneraal Taaddasaa Birruu sun kutaa lakkaa'uudha moo isatti jettu kana akkamittiin hubattate? Baay'ee gaariidha. Barumsi hoo iskiribittoo fi waraqaa walitti riguu ta'e namni hunduu barateera. Dhimma of baruuti. Dhimma icciitii addunyaa kanaa, icciitii ofii, icciitii biyya ofii, icciitii saba ofii baruuti malee dhimma waraqataa fi iskiribittoo walitti tarii waa dubbisuudha, waa baruudha, icciitii addunyaa baruudha. Barumsa akaadaamii kuni inni nama fayyada ta'a. Oosaa immoo dooktaroonni meeqa yeroo dargiidhaa jechuudha. Haile Sillaaseen akkuma kufeen. Eega barumsi akaadaamii alaa kuni nama hannaamusa namatti tolu ta'e dhaaba 7 haa ta'u 10 warri ijaare
waliigaluu dadhabee warra akaadaamii barate. Dargii ijoollee dargii walitti funaanamte san keessaa namni baratee hin jiru barumsa nu qaallitti fa'aatti ergasii dippiloomaa fa'aa maal fudhachaa turan. Kutaa waraanaa adda addaa keessaa walitti dhufte jarri tun dargii uumte tun jechuudha. Kutaa waraanaa adda sanuu warra naamusa hin qabne warra achi keessatti kashalabbeedhaan walitti fidan. Walitti dhuftee garuu ishiinuu walii galtee aangoo biyya bulchaa turte waggaa 17. Sun garuu nyaatee wal fixe. Warri ideoloojii alaa kana ofitti waraabee ittiin machaa'ee dhufe jechuudha. Walii galuu dadhabanii wal dhaggeeffachuu dadhaban. Kuni barumsa amma baranne kuni waan keenya of keessaa hin qabu. Waan sirriitti gadi bu'amee wanni exercise guyyaa guyyaan nuyi shaakalaa jirru homtuu barumsa warra keenyaa keessaa hin qabu. Barumsi immoo barumsi kalaqa identiitii akaakilee abaabilee keetii dhufne sun keessa hin jirre maraatutti si jijjiiraan gara biraa. Nurratti hojjetan kan. Guddaa galatoom gara xumuraatti deemuu jirra. Mee hojiin keessan haqa barbaadudha. Miti? Haqni si biratti maali? Haqni sammuu haqaa keessatti guddateetu haqa exercise godhetu waa'ee haqaa hojjeta yookaan daba godhaa oola. Haqa jechuun ana biratti waan bitaa mirgaa dhufe himataas haa ta'u himatamaa odoo waliin caalchisin qaaman bifaan qabeenyan sabaan amantiidhaan odoo waliin caalchisin namummaa isaa qofaan laalanii madaalanii murtii kennuufidha biyyatti jechuudha. Mooraal pirinsipiliidha qajeeltoo mooraaliti sankaa namoota mooraalii qabu waan akkasii kana akkasitti murteessuu danda'a. Baay'ee gaarii. An akkanatti fakkaatutti mee haqni mana murtii galee fi haqni Oromoon beeku garaagarummaa waan qabu natti fakkaata. Maaliifan akkas jedhaa? Haqni mana murtii ragaadhaan ragga'a. Oromoon garuu nama balleesse yoo balleesse illee ammanni amanee balleessaan kun kooteedhutti murtii ittiin kennu hin bulcha malee hin gorsa malee. Tarii amma waa'ee mana murtii cinaatti dhufuun kun waan guddaa jabeeffamuu qabu jedhee waan yeroo baay'ee irra deddeebi'ee dubbadhu waan ta'eef jabaachuu waan qabuuf. So mana murtii dhugaan Oromoo gaafa mana murtii ga'e hin qal'ata. Dhugaan Oromoo gaafa mana murtii ga'e fudhachuudhaaf nama rakkise jedhanii namoonni yeroo baay'ee kaasaa waan turaniif hin jedhaa. Isin amma dhugaan Oromoo mana murtiitti akkamittiin ilaala? Iddoo amma murteessaa jirtan kanatti, iddoo ammatti haqa barbaaddan kanatti. Duratti waan tuganatti fakkaate uummanni sammuun isaa identiitii biraatiin laaqame waan godhuun beeku. Kanumti murteessu taa'ee ilaalus kan himatus kan himatamus jechuudha. Waan dabaa exercise godheera. Seerri alaa dhufe kuni ragaa qofaan proof godhamu jechuudha. Ragaa sobaa dhufnaan sirriitti raggaasifnaan bare ragaa sallaalee teebbaa murtii kenna jechuudha. Dhaqee qaama dhaqee ofii deemee daddacha irraa ka'ee dhaqee qoratee wanni inni ilaalu hin jiru. Raguma asitti raggaasisu kanaaf. Ragaan asitti raggaasisu kanaaf. Akka Oromootti naasaa jira. Oromooni handuraanii haqni isaa dhimma waaqatii wal qabataa. Yakkas namni Oromoo yakka godhu hin jiru. Wal ajjeesu illee hin jiru. Yakkuma fe'ee yakka suukanneessaa kam waan godhu hin jiru. Maaliif guddina isaati akka inni itti tolfame. Naamusa ollaasi to'ataa maal farda waggaa tarii baadiyyaatti horii jiraatte abboon feetu fardarraa bu'ee siree waamite ta'uu balleessite warri biyya tiksuudha kun namni tokkichi waan biyya balleessuuf jechuudha. Kashalabbee ta'ee guddannaan namni tokkichi balleessuu danda'a. Hin tolchasii hin balleessas. Kuni haala amma jiru kanaani hanuma ragaan proof godhameen dabuu danda'a kana keessa. Han Oromoo isaan immoo taananii karaatti dabsituu hin qabdu waaqa sodaatta gosa sodaatta waaqaaf lafa hunda naannoo sodaatta bakka boruu dhala keetiif sodaatta. Kanaaf suni haqni dabuu hin danda'u waa tokko ammatti kanatti illee ama bira fiduun kun illee kanatti kana yaadamee natti fakkaate kanatti ilaalameeti. Baay'ee gaarii. Mee kan biraa dimokiraasiin gaafa bocamu danaa biyya wayirraaf moo addunyaa kanaaf bocame? Tarii sun immoo rakkoo amma jettu kanaaf nama saaxilaala.
fakkeenyaaf amma dimokiraasii kana yoo ilaallu mirga guutuu addunyaa kanaa waan tiksu nutti fakkaata. Garuu dimokiraasiin gaafa Giriikitti bocamu haala jiruuf jireenya Giriis qabatee bocame moo fakkeenyaaf amma wantoonni akkanaa dimokiraasiin nuti jennu kun immoo biyya irratti biyyatti gaafa dhufan sabatti gaafa ce'an dhiibbaan humne namarratti. Dimokiraasiin silaa fakkeenyaaf dimokiraasiin Oromoo jedhu kun gadaarraa bocamee otoo guddata ta'e. Biyyi kun otoo isa fudhata ta'e. Kan biyya biraas jechuudha. Kanaaf dimokiraasiin gaafa laga ce'u rakkoo baatee dhufaala. Moo dimokiraasum ta'e. Oomaa wanni ormarraa waraabbatanii dhiigni ormarraa waraabbate tarii akkamitti akka warra fayyaati yaadhiisu wannumti laga ce'ee dhufe waa baatee dhufuun niisu. Kan Oromoo immoo sun akkamitti tolfame jedhu diktaatorotaan tolfame immoo maaliin akkamitti suni qorannoo mataa isaa barbaachisaadha. Dura waan dura nutti fe'aniif dimokiraasii malee elementoota isaa ka'umsa isaa uumama isaa warra uumeewwan akkamiiti intenshinii maayindiseetii akkamii baataniiti tolchanan jedhu suni inni qorannoo mataa isaa barbaada. Han Oromoo garuu uummata ayyaantummaa ofii gabbifatee miira jaaffaa gabbifatee namni miira jaaffaa gabbifatee Faranjimaan sabkonsheessu maal jettiin wanna miira jaaffaa kana namni sammuu dhokataa jedhu san isa gabbifate yuunivarsiitii kana keessatti wanni jalaa dhokatu hin jiru. Oromoon saba miira isaa jaaffaatti fayyadamee icciitii waaqaa beekee eegee itti jiraate. Kanaaf suni uumama waa'een uuma hunda mirga eegee fi itti jiraachisu jechuudha. Kiyya ofitti aansee hiika addaatti kennee wanni godhuufi miti. Kun waan argine waan dubbisnes waan argaa jirrus waan akkamitti akka jiraatu. Kanaaf mirga namaa osoo bara mirga namaatti waan hin buuneef malee bare addunyaa dhuguma akka jarri warra kaabaa barreessan kanatti addunyaa to'achuu danda'a of maaliif humna akka inni ijaaru daa'ummaa qabee hamma jaarsititti si ijaara. Fiizikaalii meentaalii illee jechuudha. Sanii si qopheessa jechuudha. Du'allee tani umurii dheerattuuf sanii fi waan hundaa si ijaara wantichi saayikooloojikaalii wanni itti tuqamtu hin jiru. Kanatti maraataa dhukkubsataa naafa bal'aa maal hin qabu uummanni kun amma malee namooti waan amma galgalli isaa kana ta'e malee uummata addunyaa kanarratti adda ta'e kana waan diinis firris ragaa bahu kana. Kanaaf dimokiraasii sanii nama gadaa dimokiraasiitti achi harkisu kana naalli qimsamu sirmaa. Wanni kun inni dimokiraasiidha. Gadaanuu dimokiraasiidha. Innumti wanni waaqa tole wanni waaqni tolchee bara bakka wanni sana achi beekanii ciitee achi waraabbatan malee namni illee wanni jedhee miti. Guddaa galatoomtu. Uumama irratti hundaa'aniiti. Gaafii lama si gaafadhee xumurraa gaafiif deebii keenya tokko osoo yeroon duubatti deebitee maal jijjiiruu yaadda? Inni biraa dhaloota kanaaf dhaamsatti dabarsitu maali? Dhaloota amma babbadee kana daanduma waggaa miliyoona meeqa sanyiin isaa irra dhufe san siistama inni keessa dhufe san orbitii inni irra dhufe san ittan deebisaa gorsee jechuudha. Suni amma hin durfamne malee humna akkasiitis ka amma yeroonis umuriin achi deeme maal oduudhaan achi deebi'an ta'e ani wanni godhu isa uummanni of ta'ee jiraatu uummanni eenyummaa ofii akka dhuunfattis akka gareettis icciitii san bare wanni hunduu isaa salphaadha bakka. Wanni hunduu isaa salphaadha. Waan hundaa uumuudhaaf qaroominnis isuma. Hiika amma civilization jedhu kana laaluu danda'a namni. Tarii meeshaa teekinooloojii kana sanii fiiguu danda'a namni amma carqii qorqorroo wanni konkolaataa maal kana wanna meeshaa teekinooloojii kana laalee qaroominni isa jedhu ta'a. Qaroominni dhimma identiitii wal qabata. Civilization an jedhu Google godhanii ilaaluu danda'u. Kanaaf qaroominni illee jireenyi illee hundi qabeenyi illee asan caalu hin jiru. Isan deebisuu yaala odooni. Guddaa galatoom. Kan immoo dhaloonni. Dhalootaaf maal dhaamtaa? Ati milkoofteetta maaltu sirraa baratama? Ani tarii fayyaa fudhee bahee tattaaffii kiyyaan isaa ta'uu waan hundaa salphisee ilaalee
of cimsee ofitti himee keessa koo dubbisee manni dhaadhaa alatti waan baay'eetu si jala daayivartii godha wanti kee achoo seente watti fayyadamte dubbisuudhaanis ofis dhaggeeffachuu keessa kee dubbistee keessa kee cimsachuudhaan si fayyaddi manni dhaa jechuudha abbaatti fayyadameef saniin odoo dhukkubaan onni jedhin achi bahuu suni keessa koo of cimsee jechuudha sammuudha iloluu miidhamin tarii namni wachi baatu qabeenya qabdu sidheeffaa akka waan ati immoo wachi baatu waan maraatte yookiin homaan goone itti fakkaata akka ati dubbistee cimtee keessa kee dhaggeeffattee waan hunda icciitii addunyaa tanaa bartee baatu hin beeku hawaasni san of cimsee waan hundaan bahuun kiyya cimina milkaa'ina barumsanis tuttuquuni garuu wanni yaade saba kiyya akka ummatoota ciccimoo ta'anii addunyaa kanarratti cimanii diinagdeedhanis waan hundaan ciman kana hin ta'anan dhaloota akkasii hidheetan yaadeu waan hunda babbadina eegee dhaloota hin taanetu dhaloota hin dubbisne waan hubanne waan dhaggeeffannetu uumamee na eegee yeroo mana hidhaatti bahu jechuudha. Kun immoo milkaa'ina yaadisanii gufuunatti ta'ee nanni sirraa gore dhaloonni namni dhagahuu jiraate waan xixiqqoodhaa harkaan kenninaa keessa keessa ciccimee rakkina kamoo si mudate keessa of dhaggeeffadhaati cimaa bira darbaa malee waan xiqqoodhaa caccabdanii karaatti gufattanii nafinaa kaayyoo ganama daa'ummaadhaan hawwitan waan karoorfattan harkaan kenninaa rakkinaa yerootiif harkaan kenninaa hin jedhaani kanuma dabarsu. Guddaa galatooma Margaashoo imala gootaa har'aaf jennee asumatti xumurree jirra. Abbaa Alangaa Baharoo Abarraa yookaan Abbaa Gadaa jechuudhaan maqaa masootii waamamu wajjiniin dhimmoota garaagaraa kaafneerra. Hunda dura garuu of ta'uun dhimma guddaa dhaloonni kun beekuu qabudha jechuudhaan nuu kaasaniiru. Oromoon illee gaafa mammaaku namni of hin beekne of hin geenye namni of hin geenye of hin eegne namni of hin eegne seera hin beekne jedha. Dhaamsi keenya xumuraa Margaashoo har'aas kanu. Torbaan qophii biraatiin walitti deebina. Fayyaa ta'a. Filmaatonni filataman yommuu dhufanii warri dammaqan immoo isaaniin hordofanii baankii gadaa gabaan addunyaa saffisaan guddachaa jira baankiin keenyas daandicha hordofeera tajaajiloota baankii idil addunyaa adda addaa dhiyeessaa carraaqiif kaayyoo keessan milkeessaa baankii gadaa sharafa maallaqa biyyoota alaa dhiyeessii amansiisaa fi gatii madaalawwaan nu biraa argattu yoomiyyuu nu abdattu. Tajaajila faayinaansii, daldala ala ergii fichisiisaa fi qindeessaa adeemsa hojii barbaachisanii hundaa fi baankii gadaa yoo filattanii fedhii keessan guutattanii baankonni addunyaa irratti bebbeekamoon baankii keenya waliin hojjechaa jiru. Maallaqa roga addunyaa kamirraayyuu firaaf aantee keessan irraa isiniif ergamu karaa iswiifti koodii keenya yookiin dhaabbilee daddabarsitoota maallaqaa addunyaa irratti filatamuun nu waliin hojjetanii dahabshiiliif riyaa taasifadha. Faayidaalee keessan mirkaneeffadhaa milkaa'ina keessaniif kottaa nu waliin hojjedha. Baankii Gadaa, baankii dhaloota haaraa. Tamir Properties. Tamir Properties akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 2008 kan hundaa'e dhaabbata damee Real Estateetiin beekamu. Tamir Properties daldalaafis ta'ee jireenyaaf iddoowwan tarsiimoo irratti ijaarsaawwan ammayyaa raawwachuudhaan beekama. Kaayyoon keenya gamoowwan ijaaruu qofa osoo hin taane hojmaata fooyya'aa teekinooloojii ammayyaa fi ogummaa ijaarsaa qulqullina qabu beeksisuun damee kanaan ashaaraa haaraa kaa'uudha. Nuti maatii Itoophiyaatiif mana jireenyaa amansiisaa investorootaaf filannoowwan investimentii amansiisoo fi bu'a qabeeyyii ni uumna. Piroojektonni ijaarru jireenyaaf mijatoo nageenyaaf amanamoo daldalaafis milkaa'uudha. Tamir Properties bu'aa teekinooloojii fi ogummaa ijaarsaa walitti makuudhaan magaalaa ammayyaa boruu har'a maamiltoota isaatiif dhiyeessa. Hanga ammaatti piroojektota 10 xumurree manneen appaartaamaa ammayyaa kan kennine yoo ta'u amma immoo Saarbeetiif Bulgaariyaatti Garmantii fi Hayaatitti akkasumas Piyaassaatti isinii filannee piroojektota ijaaraa fi gurguraa jirra. Tamir Property keessatti dhagaan ijaaramu kamiyyuu of eeggannoodhaan kaa'ama. Dizaayiniin hundi kan bocamu maamiltootaaf akka mijatutti yaadameeti. Imalli abbaa qabeenyummaa manaa keessanii milkaa'aa fi qajeelaa akka ta'u beekumsaa fi humna qabnu qindeessinee hojjechuu keenyatti fufna. Tamir Properties mana isiniif mijatu
waliin haa filannu. Temir Properties.